deebinee irraa hamma sirra deebiidhaan walaleessaa keenya kana sappoorti goonaa. Afaan Oromoo Finfinnee keessatti maaliif barsiifamaa? Finfinneen maaliif kan Oromoo taate gara Oromootti citti warri jettan? Qottaa liqimsaa kiniin isinii bidee dhufeera waan. Nuufi duukeetiif galatoom isin jennaa eegalime. Lammii Itoophiyaas taatu yookaan gurraachaaf diimaa. Ayyee. Hiika afaan Oromoo dhagaysittan hima. Kan mataan si dhukkubus maaf baratama jettee? Afaan qabattee deessa otoo hiikasaa beekte. Callifnee yoo si laallu sitti hin fakkaatin sodaa. Gootni Itoophiyaan qabu nyaata allaattii si godha. Liqimsilaa dubbii kana dhaggeeffadhu. Afaan Oromoo jechuun lafee dugdaa addunyaati. Reefas bay osoo hin taane jalqaba afaan hundaati. Afaan Oromoo jechuun ibsituu saba guddaa. Jechoota kan ergiseedha ka'umsa afaan hundaa. Akkamiin baratama u'uu jettee maraattusi. Murtoodhumaa fudhattee summii hantuuta nyaattus liqimsita. Nuura Oromiyaa Finfinnee walakkaatti. Damee isaa raabsinee addunyaa hundumaatti ganaa barsiifnaga. Tiwaa xaallee yetabbaan nuti jedhu. Mataa bawuusiif ta'usi si dhaabbatee iddi kee. Omaa waan fidduun qabdu ni baratta giddii kee. Tiwaa xaallee. Magaalaa guddaa ta'e waan muraasarraa ka'ee. Kan garaasi ciinus Finfinneen maadaan ga'ee. Isin jaallanne malee nooraa jennee simanne. Waa'ee Finfinnee falmuu yoom isinitti manne. Rakkoo keessan arginee isiniif mararamne. Silaas maal gootanii qeettoo si waammanne. Kanas haa ta'us sana dhaamsi keenya ni dhumarraa. Waan baay'ee obsineerra isin dandeenyaan garra. Itti bime silaa. Silaa qaanii isin qabdu aadaa duudhaaf saalfannaa. Liqimsi. Afaan Oromoo ganaa gurra keetti faarfannaa. Liqimsita. Jarraa tokkoof walakkaa kasaamte si hanqatee. Qe'ee keenya keessatti oduu odeessuuf kaate. Isa kam jaallachuu fi afaan keenya jibbitee. Qumxaatitti funaanee suufii sii bite. Alagummaa kee dhiisee akka ilmaatti si laalee. Afaanuma Oromootiin gangamoo sitti ijaare. Utaaltee keessan bu'iin waan sin galchine keessa. Kaleessa keessi yaadadhu isa turte hiyyeessa. Finfinnee kunuunfachuuf yookaan immoo falmuudha. Oromoo dhugaadha abbaan aadaatiif duudha. Liqimsita kalas. Waan hin jirren dubbatin bu'aan argadhaa tarii. Gurra namaatti wacin akkasin bira barii. Duris nagaa barbaanna har'as nagaaf jiraanna. Waa'ee keenyatu beekta of hidhisne siilaanna. Of adabii gattaa'i aamiin jedhii fudhadhu. Cajjattee nu taaline eessa akka jirtu badhu. Liqimsitaarra. Yaannan dubbachaa jiruuf. Yaannan dubbachaa jiru yoo siif galee ba'eessa. Yoo kanaan silii deemmoo karaa biraa gatteessa. Akkasi. Kanuma gaa dubbiin waan jechaa jedheeraa hin hambifne walaleesseeree hin bareedeellee jedhan kaallichi namichi walaleesseeree mucaan hin walaleesseeree walaloon kun ka isaati annama kana sappoorti godhuudhumaaf kan namoota dandeettii artii keessatti ogummaa dandeettii qaban akkasuma akka saboomaattis akka amantaattis humna qaban beekumsa qaban jaalala hawaasaaf qaban gargaaruu fi cinaa dhaabbadhee sappoorti godhuu waan jaalladhuudhumaaf waliin haala kanaan sinii dhiyeessee dabalatammoo gaa tarii haala kanatti yoo dhiyaate irra namatti tola irra nama hawwata jedheetanii kanaaf nama kana deemaatii chaanaala isaa sabskiraayib godhaa feesbuuka isaatis firoonfadhaati. Nama kana jabeeffadhaa atillee dhaamsan siin dhaamu obboleessa kiyya otoo hawaasi dhaga'u bakka hawaasi dhaga'utti miidiyaa hawaasaa irratti akkuma kana waan saba guutuu laallatu waan saba kan kee laallatu irratti hojjedhu dandeettii qabdu ogummaa qabdu kanaan siin jedha maaliif yeroo garii ni beektan gaa namni ilaalcha garaagaraa qaba Oromoo ta'ee yeroo namni itti wal dhabu jira yaada garaagaraa irratti adeemsa keessatti paartii wanta tokko irratti jechuudha soo kanaafuu irra aga dandeessetti namni silaa akkana ogummaa akkasii qabu. Usu akka sabaatti hojjete inumaayyuu akka sabaarra darbe akka guutuu biyyatti hojjeteetiyyi irra fudhatama qaballee irra bareedallee kanaaf dhaamsi kiyya kanumaa jabaadhu siin jedha isinillee nu jabeessaa isas jabeessaa namoota dandeettii akkasii qaban kana akka jarri beekaman ni goona amma dandeenyee fi waan dandeenyu namootu biras dhaabbannee jajjabeessinee akkasitti deemna siniin jedha galatooma Oromoo.